magaloni wirtu gudina dinagdefi walitti dufenya wasumati ke awasni karome walinke sajratu da baballin industry gudini science fi technology akasumas jireny hammayan misoma magalatin walqabata misomni wambura magalota ke satti baballannan fayyadamu mangudina was dinagde jratu ta mirkana udanda iro amma kanas motuman gafi ummata gama misoma buuran jiru de bisuf hermanna ummata kendesun barabaran hoji wan gurguddo hojja tajra hoji misoma wambura magalota ke satti baballisuna lattis magalonni jiddugala industry taani carra gababalla umun kambe kamanifi walitti daminsa misoma wambura qabanin calatti misoma akkanandaanifis hojja tamatroera ko ofin hi kachudaf halitti kallatti kenamu giddugalesa godatame mari atame hojjetamati jiru wangari da jenne fudachu dandein ke sumattu wa hunda motumman na farawatu motumman na fa hojjeto kanjedu sana hawasini kenya amatti suni baye gafi guddata e mulachan jiru jechud malif ka komsu kun dabalu dandae yo jenne lalu wan humna satinis be kumsa satinis dandeti satinis walitti bufatu sanan qabatamaadan hojjilla farratti argajir keesattir maatajir irrai sadarka olana dafaye damajira so wan arge faye damajiruf kana cala calmatti mohirmanna kiye yonjabese kana cala calmatti faye damunan danda kan jedusun hawasa biratta katanittin qabatame hojjetamajiru wan gari da magalota biratti magala magalatti garagaru mana jiratu male hundum tu halli ittisocha atijiru wan gudda da kan jedusana lalunin danda magala maya magala dienya kana undaun hoji lemmi so magara gara kesatto jata majruda magala maya magala jiddugal daldalatin be kamtufi olla magala dirodoa fi harari magala sochi mi so mawas dinagde gurguddon kesatto jata majru magalan maya walqitumma hawasatinis kara barumsatinis kara tajajila fayatinis wahunda kangutat tayo dememale eisaw gawwan indenef kuni kayon sa kayo gudda magalan kun baharatti jaramun kanuma hubatete yennanu timotu man kenya sa koli galatu magalan kun akaw buuramtuf kanu godan magalan tuni centeri rejirti centero gujennu jubuti dan gabaadaf diho bakka ijar rejirti omisha kanas garaka nafi ganatte ofufis cerra bareda qamna dabares amman akka cerraatti hula galana ka amma argenne kananille wali hidamte buani sinkennutu waan guddaa kanaaf jecha guddinni si arifachaati ka jiru keessa keessaanis sochiin bareedaatu jira dabree maaskaraa sochii jiru hawaasaa kan fooyyesuuf inishitiifii adda addaa irrattis sochii guddaatu jira hormaata adda addaa lukkuu horii aannanii horii gabbisanii furdisanii kan irrattis waan guddaatu dalagamu jira kuniin waan nama ceesisu. Magaala maayaa irratti piroojektiiwwan bara kana ni hojjanna jennee yaanne. Projekti buleyi shankamna waligala projekti wan didami fishan rol goda jirti jechu magalle mayada sankeisa projektin tak ongoing ikamna projektin afur tan UIDP dan baradabre rol tate baranatte asdabarte buleyin tumure fitne jirra sankeisa projektin didam ammo kan ammo ji khaisa jirani yero to bolalan kamna kobili ni kamna dandi spalti chirati concrete ni kamna amagali maya akacharate ammo magala hare to si ojin spalti kilometra lamatu kashan to len kamna gamo ofisi adelle kutamagala adelle jachu g plus 4 ni kamna hara aramale barana nimisom sinajanne feci jalkaba barana projecti one barana karor sene khaysa isa takko yotou projecti won kon kobili da fi dichinis karshin capitalin inni wali gala irat korofame hojjata majrun UIDP mana ko peisa tv state irani kutale magala sadenu ratu akasumatti kobili dichidas kutamagala wada irati kutamagala dele kutamagala harama informal gone isan hundafu qarawal kitaten hoji khaysa galchine hoji khaysa jirani jachu magala maya kutale magala sadi kan qabduda kutale sadin kana kesa kutam magala haramaya tokko kutam magala kana kesatti misomni wambu ura gara gara hojjetamani
rakkoo hawaasa diinagdee magaalaa kanaaf uraa jiru. Gabbaanu magaala horofaa jira, roobu horofaa jira, akkitti gabbaanu hin jiru, asi kufaa turre, kophee meeqa fixaa turre, amma alhamdulillah hedduu nuu tolle, galanni isaan badii mootummaa keenya hedduu guddaa galatoomfannan. Rakkina ture, bara dheengaddaa zaatana kufaa turre, bizee roobni roobe, kufaa turre, kophee meeqa fixaa turre, amma immoo karaan keenya nuu bareede, baay'ee galatoomfannan nuti mootummaa keenya. Horofa ilaasi seenneeti. Kophee takka yoo asi kaayannee deemne taan asi darbinee taan magaalaan dha'ina miikaa keessa kaanne. Arraa alhamdulillah rabbi ilaalamiin mootummaa keenya rabbi nu waa dhiisu akka gaarii karaa nuu tolchani gandi muudee cufti ganda faranjii fakkaata. Ballatee tolee jira karaan. Miidhagee jira ammaas hojjechaa jira. Kaganaa hojjetamullee ni jira. Garuu kun duraan ganda magaalaa kana keessa bakki rakkoo ture bakka tana. Kanaafuu daandiin kun tolee kobilistoon namni gammachuun irra deemaa jira. Bishaan mana namaa seenu hunda booyii godhee karaa booyii keessa deemaa jira jechuudha. Magaalaa Mayaa kutaa magaalaa Wadaay keessattis yeroo ammaa hojiileen misoomaa gurguddoon keessatti hojjetamaa jira. Magaalaa kana keessatti gaaffii jiraattota magaalaa irratti hundaa'uun piroojektoonni garaagaraa hojjetamanii tajaajilaaf oolaa jiru. Turaan bakka ani jiraan mukaa karaan kun yeroo deemnee deebinu manatti yoo fardidhaaf ammaa baay'ee jimbaane dafnee galuudhaaf yeroo nu fudhata. Wanti akka dafnee nuuf hin geessu bakka yoo lubbuu namaati jiraattee daftee goodhaaf hedduutu akka nama rakkisa. Amma garuu daandiin keenya akka nu tolchee mootummaan keenya akka nu tolchu kanaaf hedduutu akka gammachuu guddaa akka qabna. Magaalaa Mayaa eegoo hundooftee fi ammaan taana haalli itti jiru haala bareedaadha. Sanumaahu moggaa lamaanitti karaa namni deemuufi. Karaa konkolaataan deemu karaa konkolaataa fitillee dabalaadhaati moggaa lamaan karaallee maddiin dabaltee akkuma argitan bal'isaa jirti koobilistoonni fi daandii gubbaa bakka miilli namaa deemuu fi bakka karaatis adda bahee jira ammas nama kan dalagamaa jiru kun deeggarsa tokkoon malatti baasuma mataa isiitiin magaalaan Mayaa waan kana eegaltee hojjechaa jirti akkuma argitan amma hojiinsaa baay'een dalagamaa jira. Bu'aan inni hawaasa kanaaf qabu guddina magaalaa kanarratti shoorri inni qabu waan guddaa. Kanaaf jecha uummanni keenya hamilee guddoodhaan kan simatu kan eeguusi. Asfaaltii duraan alaala akka jeelaa turre san achitti hawaa turreef san asitti waan abaatu dura nuu dhufee nuu beef gammannee akkasitti duraayiin eechuu misooma duraan dhaabbannu jennee karaan kun nu fayyada warri baasee kunis irra bobbeen galu. Ka irra bobbee galu, ka irra miidhagu, ka irra boonu numa. Waan nu fayyaduuf dura dhaabbachuun qabnu jenneeti akkasitti duraayiin eechuu. Jimaadha waan ta'eef hawaasni naannoo kanaa guutuun jimaa yeroo magaalaa sanitti fidatu magaalaan san baay'ee ispaaltiin san ni dhiphata. Dhiphina daandii sanii furuudhaaf jennee daandii kiiloomeetira 2.5 ta'u karoorsanii hojii keessa itti galanii jiran. Bajanni piroojektii kanaaf qabame yoo halaallu taate miliyoona 377 ispaaltiin kun kan hojjetamaa jiru. Akkasumatti isaan qofa osoo hin taane beenyaa warreen manneen sanirraa ka'an kaafamtoota misoomaa kanaaf miliyoona 89 magaalli Mayaadha kan kafale yeroo ta'u uummata kana beenyaa qofa kafaleef hin dhiisne akka isaan qubataniif lafa miliyoona 6 beenyaa lafaa kafalee kan hawaasa asirraa buqqee kana achirra qubsiise yoo ta'u. Daandiin amma ammoo fiizikaalii 65% irra jira. Faayinaanshiyaal 56% irra jira. Piroojektiiwwan bara kana ni xumurree eebbisna jennu keessaa daandiin ispaaltii fi gamoon addeelleetis isa takka yoo niftee kan haramaa irratti rikireeshinaal seentarii hin qabanne ongoing goonee feesii jalqabaa barana ni xumurra feesii itti aanu bara dhufuuf qabanna jenneeti. Akka baha biyyattii kanatti. Rikireeshinaal seentarii guddaa haartii nuti qabnu haramaati waan ta'eef achirrattis waan hedduu nama hawwatu waan ajaa'ibaa addaleenya jennee karoorsinee hojii feesii jalqabaa keessa gallee jirra jechuudha. Magaalaan kun magaalaa haaraa ta'uu isaatiin wal qabatee gaafiree bu'uuraalee misoomaa baay'ee qaba jechuudha. Gaafiree bu'uuraalee misoomaa baay'ee qabu kana akkamiin deebisuu dandeenya kan jedhu jalqabbumarraa marii hawaasaa gaggeessinee piroorittii itti kenninee piroojektoota bara darbe jalqabamanii. Dhufaatii keenya wajjin kan jalqabaman jiru meeggaa piroojektii magaalaa kana keessa jiran akkamiin ficcisiisuu dandeenya pilaas piroojektoota biraayyoo piroorittiitti kenninee dursa gaafii hawaasaa irratti hundooyinee akkamitti gaggeessine jennee assessmentii diteeltee gaggeessinee akka magaalaa keenyatti birrii miliyoona 450 oliin
projecti barana karoorsine kan hojjechaa jirru ta'uusaa kaasuun barbaada. Projektoota kana keessattis dargaggeessi keenya akka fayyadamaa ta'u taasisneerra. Imaaxaaliin keenya akka dorgoman taasisneerra. Akka waliigalaatti projektoota 21 akka magaalaa keenyaatti barana karoorsineen projektii gurguddaa baay'ee qabna. Projektoota xixiqqaa wajjin walitti dabalamee projektii 21 kana keessaa projektoonni 19 hojii eegalanii under construction irra kan jiran ta'uusaa kaasuun barbaada. Magaalaa Mayaa keessatti hojii misoomawwan bu'uuraa waliin ga'uuf hojiilee hojjetamaa jiraniin alatti wabii nyaataa mirkaneessuuf qonni magaalaas hojii xiyyeeffannoo duraatiin magaalaa kana keessatti hojjetamaa jiruudha. Warra dura mana dura ijaarrallee boodarra eegaleetiin dafee galchee amma hangaan galchee loon 25 galchee 25 irraa amma 15 ilmu jirra bu'aa gaarii qaba. Hawaasni ganama zaalamatti as dhufa haganama ilmamus asiriis. Namni as salfii abaada kana salfii guutee eeggata. Waluun ga'u amma loon fuula duraaf loon 15 amma dabaluuf hin deema. Bootaas keessa tolchutti hin jira. 15 itti deemee fadhii uummataa ta'anii hin guutaa jeetiin itti jira. Gama horii furdisaatiin gaafa siif baay'inaan kan nuti galchine horiiwwan 37 yookaan immoo horii gabbinaa 37 fi horii aannanii 18 galchine jechuu yeroo sanitti. Gara aannaniitti yoo fudhanne amma litira 10 guyyaa guyyaatti kan nuti baasaa jirru. Fuulduratti yoroo isaa 18 gunuu bakka kan yoo dhalan gara litira 1000 kaanii baafnee karoora qabna nuti amma karoora keenya guddaan gara litira guyyaatti jechuudha. Maaliif tokkichi litira 25 yoo baase isaan 18 yoo baafne garas ni jira jechuudha. Amma hangaa ammaatti nuti amma biree 57 gurguraadha. Aannan gabaarra yoo deemte biree 20 irra jechuudha. Hanga uummata qaama jiraattota kutaa magaalaa Deellee kana ispeeshaalii gara hojjettoota mootummaa kanaan baay'ee aannan gatii rakashaa gatii madaalamaatiin kan naaf hidhee isaa birree jechuudha. Nama 10 gurmoyne. Lukkumaa fi 400 galfanne kunu ammallee eega galfanne boodallee hanqaaquun buusaa jirti. Hanqaaquun isaatis bareedaadha. Alamee yuunivarsiitiifis waldaa'aafis dhiyeessaa jira. Hojii gaariirra nu kaa'anii jiran itti fufna akkanumatti bareedaadha. Jalqaba mooratti manatti jechuun yaaliidhaaf hanga firii 100 akka horsiisaa turre firii 100 sanarra bu'aa sii waan agarree fi. Nuti isa jiru karoora babal'isuu san waan qabnuuf mootummaan dhufee carraa kana nuuf kennee iddoo manni itti ijaaramee horsiisa lukkuutiif jedhee kilaastarii lukkuu kun dhufee jechuudha. Yeroo kilaastarii lukkuu kun dhufu dhufnee carraa kanarraa fayyadamuu qabneennee akkasitti babal'isnee amma akka agartan kanatti horsiisaa jirra jechuudha. Firii kumaa fi 500 galchine amma firii kumaa 500 irraa caacutii isaan galchine amma gurguddatanii kun akkuma agartan kana. Kallee nu kan nu eegalanii jiran jechuudha isaan. Guyyaatti amma hanga firii 900 nu buusu kallee gabaanis akkuma wantaatti waldeenii hamanneen nyaataarra gurmaa'ee dalaganii jiran waldee gurmaa'ee juusaniifis ni dhiyeessina. Dabalataan ammaas waldiyoonni gurgurtaa kallee irratti gurmaa'anis ni jiranii waldiyoota gurgurtaa kallee irratti gurmaa'anii jiran kanaafis akkasuma dhufanii kallee isaaniifis ni dhiyeessina. Magaalli potenshiyaala baay'ee qabdi. Kanaaf manni qopheessaatis akka mana qopheessatti waliigaltee guunnee hirmaannaa uummataatiin namoonni qabeenya xiqqoo horatanii gara investimentiitti hin cehin qabeenya isaan xiqqaa harkaa qabansaniif lafa nuti waliigalteedhaan kanninee fi achirratti akkaataan kilaastarii isaan itti ijaaran baha Oromiyaa kanaaf qofa osoo hin ta'in akka Oromiyaatti waan fakkeenyummaa qabu hojjetee jira jechuun magaalli Mayaadha. Kanarratti yeroo qabsiisu kilaastara lukkuudhaa iddoo takkatti kilaastar godhee akkaataan inni itti hojjete san qofa osoo hin taane magaala Mayaa magaala galaana deemaa goonaa jennee karoorsine gaagurri kanniisaa kan finqillee irratti galchine waan fakkeenyummaa qabu jechuudhaa fi amma ammoo bu'aawwan kana hawaasni argaa jira. Killeen duraan qarshii 14 turte killee har'a qarshii meeqatti bitaa jira? Qarshii 8 bitaa jira. Qarshii 8 irraa nuti qarshii 7 buusna jenneeti karoora qabna ammallee. Akkasumatti kilaastara lukkuu irratti dargaggeessa 124 hojii keessa galanii kan hojiitti jiran inishiyeetivii kanaan kan wal qabatu jechuudha. Yoonii fi barana laallee nuti piroojektiiwwan barana akka Mayaatti qabnu duraan dargaggeessa kanaan hojii keessa galchuu barbaanne dargaggeessa baay'eetu eebbifamee lafa jira waan ta'eef inishiyeetivii kana keessaas. Namoota digirii qabantu jira, kan dippiloomaa qabantu jira. Irra caalaan inishiyeetivii kana keessa jirus warreen baratanii barumsa keessa jiran. Karoorri keenya kilaastara 100 kan furdisaa, 100 kan horsiisa aananiiti akka magaalaatti. Kana kutaa magaalaa 3 qabnu irratti
potential based karateen adde qoqqonne iddo cluster dugone iddo tokko tijaru nurrajrat cluster tokko yoti qate shedi lamof kessa qaba shedi tokko kessettimo beleda afurtam tokko kessetti argam so cluster tokko beleda saddetam of kessa qaba taayechu lamafa ftc le sadarka ganda magala jaletti badiya jala nu jaletti galan iddo administration in alatti lafa ballina anqaban yoti qate cluster tokko shedi lama shedi sadi afur qabachu dandan adda basu dandeenyecha inventory sangagessine potenziala sanira dabbanne karora kenya la farra bufan karoricha la farra busu qofoton tein iddo karora kenya timit gochu dadamne dun farratti karorfan nama dun farratti nanno san kanjiranin la fawolo qabanin shedi tokko shedi la majarani klastara tokko godani beile do fi qabanachi ke sa galfatani akatte hojjetan taasisutti galfanne kana ke sa percenta sa galtani ollu rawonne recha lukku kana kanatti galchinerra beleda kana kanatti galchinerra nyaata saaniyo esaatti fidu dandeenya kan jedu gaafin warshaa daakuu tokko qabna furushkaachi argachuu dandeenya haa ta'u immoo nyaanni lukkuu barbaachisaadha maal kan jedhuun yuuniyeenii naannoo keenya jiru naannoo haramaa wajjin wal mari'annee investimentiidhaan lafa qeebalchiisnee warshaan nyaata beeladaa oomishu maashinni isaa takka lameera kun hundi kan hojjetame hojii bara kana karoorsinee bara 2000 bikoos karoorri keenya eeblarraa kaaseetii jalqabne waan ta'e mala jiru maaltu kamirraa kamitti kan jedhuun amma karaa sanitti dhufnee nyaanni beeladaas naannoo keenyatti haalatti oomishamuu danda'u almost construction paartiin isaa xumurame maashiniin walitti hidhamee hojii eegalchiisuudhaaf wantoota tokko tokko saayit kiliiningiin hafa kanammoo gaafa jalqabsiisne hojiin inishiyeetivii qonna magaalaa jalqabne kun itti fufiinsaan akka itti fufu taasisaa jecha. Extensioniin kun bu'a qabeessa ta'uu kan danda'u hawaasa birattillee amantaa argachuu kan danda'u. Akkaataa barbaadamuun gabaan yoom jechuufidha danda'eedha waan ta'eef kana magaalonnis qabatanii dhuga dubbachuudhaaf akkaataan ittiin deemamaa jiru waan gaariidha garuummoo gahaadha'ii gahaa miti kana caalaa caalmatti itti deemuun nurra jiraata waan oomishnu kana akkaataa itti gabaa argate hawaasa keenya bira ga'ee uummanni keenyallee irraa fayyadamuu danda'u gochuutu nurra jiraata kan jedhu sana qabannee qixa kanaani kan ilaalatii jirru karaa gama biraatiin nyaatawwan. Nyaata horiitis ta'ee nyaata lukkuu akkaataa itti achumatti oomishanii gabaa waliif uumuu danda'an keessumattuu gabaa waliif uumuu hin danda'a. Hawaasni keenya uummata bal'aadha. Uummata beekumsa guddaa qabu. Uummata potenshaala guddaa qabu. Uummata guddachuudhaafi jijjiiramuudhaaf kaka'umsa guddaa qabu waan ta'eef dargaggoonni keenyas karaa kanaan wanti hojjetaatii jiran jiru garuu kanarratti irruma caalaa sirriitti cimnee hojjechuu danda'uun irra jiraata. Guddina magaalaa mayaa saffisiisuuf hojiileen gurguddoon fuula duraaf xiyyeeffannaa barbaadan gamanumaan adda ba'aniiru. Caarraa kutaaleen sadeen qaban adda baasuun guddinni isaanii akka saffisuuf karoorfamee hojjetamaa jira. Magaalli keenya sadanuu potenshaal of dandee sadi qabna. Aawwadaa yoo ilaalle jalqabumayyuu biraandii daldalaati. Kanaaf koomershaal seentarii ta'ee buumingi ta'uu danda'a. Koomershaal seentarii maaliitii kan jedhu san immoo adda baasuun barbaachisa. Koomershaal seentarii oomisha qonnaa kamirratti xiyyeeffannaa tokkoffaa jimaa irratti xiyyeeffanne lammaffaa kuduraaf muduraa naannoo keenyatti oomishamu irratti xiyyeeffanne sadaffaa hojii inishiyeetiviin jalqabne kana bu'aa beeladaa irratti xiyyeeffate giddugala daldalaa kan ta'ee fi potenshaala kanaan magaala gara fuula duraatti egereesii qabattee jijjiirama guddaa keessa galuu dandeessu kan jedhuun kunuus kan qabannee ilaalaa jirru haramaa yoo ilaalle. Haramaayaan magaala haroo qabdu yuunivarsiitii qabdu iddoo tajaajilaa yookaan immoo turizimiidhaaf mijataa ta'e kan qabdu hoteellan adda addaa sarviisii adda addaa iddoo bashannanaa adda addaa yoo ta'e madda turizimii guddaa taati pootenshaalli haramaayaa tajaajilaa fi turizimiidha kan jedhu san adda baasnee keenyeerraa kutaa magaalaa addeelleetti yoo kan dhufnu ta'ee tokkoffaa kutaa magaalaa addeellee lafa bal'inaan qaba kiraawdijii miti irratti hin hojjetame. Qonna magaalaa mijataa ta'ee fi indaastiriidhaaf lafa mijataadha jenneeti kan adda baasne. Kanaaf madda qabnu adda baasnee ittiin fayyadamnee magaala kana utubuu dandeenya hegaree magaalaa kanaa kaayuu dandeenya kan jedhu kana warra pilaanii wajjinillee wal dubbannee pilaaniin keenya bifa kanaani kan hojjetame jecha. Potenshaala qabnu sadan karoorsinee daldala hawwadaa irra keenyee haramaa irra turizimii keenyee addeellee irra industiriif qonna magaalaa keenyee deemee immoo galmi nuti qabannu magaalli kun akka waliigalaatti kumulatiivli magaala daldala maali daldala agirikaalcheraal piroosas kan ta'e jimaas maalis of keessaa qabdu bu'uuraalee misoomaan deeggarame loojistikii ammayyaa ofitti hammatame koolidara kanarratti gara fuula duraatti waggaa shanan kurnan kana keessatti magaala ajaa'ibaa taati kan jedhu abdii guddaa qabna jecha. Magaalaan mayaa
magala harata te unda ushiti nol kabate fedi misoma gudatu kesat mulata kanaf magala maya kana chala gudatte magala midagdu investment in kesat baballate fi jirenyaf kanamati toltu akatatu kamole motuma jiratoni magala kanafi abotin kabenya hoji misoma jal kaban chimsani tifufudan gamtadan hojjanan irodiot gafi misoma debi argate guddini magala kana safi sudanda